Salaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Obboleewwan Islaamaa, wallaahi waan nama dhibu, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, sallallahu alayhi wasallam, arrabsamuu miti. Wallaahi wanti ittiin arrabsanu hin jiru. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam maal yoo barbaadan, nama akka namni yeroo ammaa Nabi Muhammadiin arrabsuu miti. Indahu nama san moqorqoraa kana miti, jaarsa san moqorqoraa jaarkaanii kana miti. Namti bareedaan Nabi Muhammadiin arrabsuu miti, faarsuudhaaf sadarkaan isaa amma kana miti. Wallaahi isuma dhugumaati. Nabi Muhammadiin gaa'ee arrabsuu miti, faarsuudhaafu namni babbareedaan akkamiyyuu faarsuudhaafu waati isaan qata. Limaazaa, maaliif kana jechuun? Maaliifi Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam eenyuun biraa faarfamanii? Rabbi subhaanahu wa ta'ala khaaliqul ardi wassamaa'i biraa faarfamanii. Amma jaarsi buqqee mataa buqqee kun, mataan isaa akkuma irra keessa qullaa ta'e gadi bahe kun, maal maal Nabi Muhammadiin maal jedhe? Moqorqoraa ta'e jaarsi kun, moqorqoraa isa guddaa guuruu muchoo guddaa beektu miti, isa ta'e gadi qabnaan yookaan jaarkaan isa mataa muramaa tokko namoonni mataa irraa muranii irraa gatanii kaa'anii ittiin jedhanu isa ta'e jaarsi kun. Mee dhaggeeffannu waan inni jedhu. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Fanatikii islaamaa isinii wajjin jiraachuu mannaa wanni keessa Ashiboo. jiraachuutu gaariidha. Dhugaa isa ofannaa ta'e. Isin dubbii naqarsaa cimaan Oromiyaadhaaf. Islaama wajjin jiraachuu irraa Sanaaf keessa iddoo jiraachuu barbaada. maal maal jaarsa qaalii jaasin yeroo ammaa, yeroo ammaa, yeroo Hattuu karkarroon, yeroo qoshaashaa karkarroon akkasitti faranjiin koo booyyee harayaa wajjin jiraataarti. Yeroo kanatti isin namaan namaan islaama isaa isuma wallaahi wabillaahi maal jedhe isinii kakadha. Maal maal isinoo islaaman jaallattan maal isin kakachuudha. Kakichi osoo islaama ta'e wallaahi yoo jedhan, wallaahi kan islaamaati isa isin jaallattan farda keessan kana isin farda haadhoo, farda haadhoo isin. Allahu akbar. Carraa argattanii, carraa islaama wajjin jiraattanii, wajjin jiraachuu argattanii moo? Islaama, islaama nama biraa miti. Islaama wajjin jiraachuu wal mannaa isa jiraachuu hojjetanii karkarroo dhaqasi karkarroo, yeroo karkarroo salaxxanee leenjifamee dhufee nama wajjin jiraataa halu afaan afaan kana maaltu isin dubbata, maaltu isin birbiraayisa? Waan nama dhibu immoo, wayine wayine, baay'ee wanti na gaddisiisu, wallaahi wanti baay'ee natti dhaga'amu isin Oromoo taatan. Farda kanaa Oromoon ergasii farda akkanaa qabu isaa bahe. Farda akkanaa kun eessaa dhufeedha malee zamana ammaa kana keessa? Haqee Ameerikaa ta'e Ameerikaatti jijjiirame malee kun yeroo nama siiqaanii qaba. Waa eeggata. Safuu beeka uummanni Oromoo biyya keessa jiru. Akkaataatti wajjin jireenyaa beeka. Maaliif kaafirri kan inni Islaama kabajuu fi kufriin isaa yookaan kiristaanni kiristaanummaa gaggeeffachuudhaaf dirqama Islaamaa wajjin jiraachuu qaba. Maaliif? Harkatti hin bareedu waan ta'eef. Utuu kaafirri qofti Itoophiyaa keessa guute, wallaahi harkatti hin bareedu. Hundi isaa dhiisee dhaqee amantii isaa gaggeeffachuu tarkaa bada. Islaamnis utuu kaafira arguu baateeti maal ta'a? Dadhabaa deema. Wanti tokko waan faallaa isaa malee waan hin bareednee fi hundinuu kabaja walii qaba. Inni gaangeen kun dhaqee tarii jaruma jaruma sanatti makatee jira ta'e malee. Gannaqi Islaama wajjin jiraachuu eenyu wajjin jiraachuu? Amantii eessaa dhufe jedha. Amantii eessaa dhufe? Keessaa dhufe amantii nama qabdee haati. Amantii nama maalii qaba kun? Otoo ama ishi immoo kitaabuma isaa qabdaa, kitaaba amantii kee deeggaru jennu iyyuuti. Keenya Arabaa dhufe haa ta'u. Yoo Arabaa dhufes haa ta'u. Arabaa dhufus jalqaba tasa Araba ta'e malee kan nassaree kana babal'ise immoo ni ta'u beektaa. Arabumti immoo sababa isa Itoophiyaa akka jiran argatan beektaa. Jalqabni isaa Nabi Muhammad irraa ka'us, booddeen isaa kan tamsaasee silaa sahabaan dhumanii naanii utuu Najaashin jira nassaruu baateeti silaa yeroo san dhumanii islimnaa nafa ture. Garuu Itoophiyaatu jalqaba kana ta'e qeebalee Araba baay'ee dura kan fudhate Itoophiyaadha. Gaange maal maaltu isiniin jedhama? Arabni dhumeera. Wanti isin jedhamu hin jiru. Wallaahi wanti isin jedhamu hin jiru. Waa tokko maal maal? Allahu akbar. Dhumtee gaa. Awwa isa macarrashaan kee kana ta'e malee. Isa Uy. Isa amma wajjin jiraachuu wayya. Wal min maaltu jedhama, maaltu jedhama jaarsa kana? Qaalicha kanaa maal jennu biyya? Maal jennu? Wanta jedhamu hin jiru. Silaa yoo isa kaatimaa ta'e dhiisaa, isa Rabbi waadaa gale. Inna shaanii akka huwa labtar, waadaa Rabbi lafa jira. Wallaahi jaarsi kun akka hin taanetti dura beekamaadha kun. Yee taawwaqee ነገር ነው. Macarrashaan isaa akka inni waan hin taane ta'e beekamaa waan shakkii hin qabne jechuudha. Inna shaanii akka namni si jibbu wal abtar citaadha inni. Kaatimaan isaa badaa. Namtitti dheengadda argitanii tokko isinitti duute. Inni kan isa kanaa tokko. Yeroo isaa boo haafu. Alaa kulli haalin wanti nurra jiru Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam miidiyaa qofa irratti baanee lallabuu qofa osoo hin taane keessoon keenya nu gubatuun isaa dirqama keenya. Wallaahi baay'een keenya tarii namuun taaseef qalqalaa irra ta'a. Nabi Muhammad tuqamuun yoo dirqama keessoo keenya hin tuqne, Nabi Muhammadiin arrabse jennaan arrabuma nama arrabsedha baay'ee miidiyaa reewwaa haasaa jiraanne kun Rabbiin birattis Rabbi nu taazzaba. Dirqamni nurra jiru yeroo ammaa jaalala Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Nabi Muhammad akkan hundaaf rahmata ta'e, Nabi Muhammad akkan hundaa wajjin jiraachuu danda'e, Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam muslima qofa otoo hin taane kaafira mararfataa akka inni ta'e seenaa isaanii nama hunda barsiisuu nurra haa jiraatu. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.